Baga keessanii bara cabsitee oolte. Dhiifama guddaa. Maaliif itti qophaa'a? Maal jettaa? Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota kiyyaa viidiyoo biraatiin walitti deebinee jirra. Akkuma baratame viidiyoo itti bohaaraa irraa barannu haga xumuraatitti nafaana tura. Viidiyoo baay'ee nama bashannansiisu akkasumas viidiyoowwan barnoota irraa argannus hin jira haga xumuraatitti nafaana tura. Namoonni yeroo jalqabaaf gara chaanaalii kanaatitti dhuftan sabiskiraayib godhuudhaan maatii chaanaalii kanaa ta'a. Hundi keessanuu laayikii godhaa. Yaada keessan yaada qabdan kamiyyuu koomentii jedhatina barreessaa gara viidiyoo. Maal taatanii? Absuu fedhu. Eenyu? Baga keessan koroneel baadiyyaa baga keessanii guyyaa kabajamaa kana guyyaa keessaniin baga keessanii bara cabsitee oolte. Dhiifama guddaa. Baga keessanii egaa mana soddaallee akka hin naqamne beeknaa safuu akka ta'e beeknaa kabaja akka ta'e beeknaa garuu aduwaa nutti ta'e. Dhugaan isiniin jedhaa guyyaa aduwaa nutti ta'e ani immoo qaamaan dhannee goota kanaa wajjin dhannee achitti kabajna. Guyyaa kana iddoo sanatti argamuu qabna jedhee yeroon qorannaa geggeessu maallaan jedhu aduwaan asuma jira. Gooti aduwaa asuma jira. Koroneel abbaatiyyaa utuu jiranii maaliif deemtu jennaan kunoo. Akkuma hundi kennaa beennu gaheen uummanni Oromoo uummanni kenna injifannoo Adawaa irratti qabu olaanaadha. Hirkoo diraamaa koomeediin ayyaana yaadannoo injifannoo Adawaa kana irratti hojjetamee jira. Namatti tola. Hirkoon geerarsaan uummata fixe. Ni beeku farda keenya bareechanii. Gaafa gaarreen aduwaa gaafa maqaleessanii. Ofirraa qolanne. Callismee. Gamti. Eessa roobee? Eessa roobee? Gaarreen aduwaa. Adawaa irraa suufinneessitti qorree. Tiyyuu. Haala hirkoon ittiin dhiyeesse kana irratti namoonni hedduu yaada garaagaraa irratti kennanii jiru. Annatti tolee jira jechuudha. Gama kootiin osoo hin dinqisiifatin hin darbu haala hirkoon ittiin dhiyeesse kana haala uffannaa isaa. Ammoo jallisa. Itti qophaa'e. Maaliif itti qophaa'a? Maal jettaa? Jaarsan erga. Isa kaatee maal jettaa? Maalire? Qaama jaarsanan ergaa. Eessa dhatte moo si jalaaniitiin dee? Moo lammata irratti na darrabuu barbaadde moo? Jaartii irratti darrabuun sirrii miti maal taati jallisaa seeraan nama gaafachiisa. Easy gaafo. Kamiin jaartii buuta jaarsa ergaama. Shaawu. Aqimii kee jaarsaan ergamna. Humna kee kamiin jaarsa ergitam? Ofiifuu nyaattee hin bulta amma jaartii fudhuu si amaara. Si barbaachisa. Rakkoo qabaree shaawu. Mee dhaabbadhu ofii luka lamaan mee dhaabbadhu luka lamaan amma luka lamaan hin dhaabbanne beekti. Nama luka lamaan hin dhaabbattu amma jaartii fuudhuudha jaarsa ergate. Areeni. Buuroon natti kabbadee asirraa hin uffata taati gisee bira. Amma dhiise gaa yaada jijjiire. Amma jaartii fuudhu si amaare. Rakkoo qabaree shaawu. Waa ishiin tun namitti rakkoo akka deemtee hundatti annoo jettu sabaaqti. Deema ammasi deemate si waraabiti. Tapha namatti tolu akkasumas barnoota of keessaa qaba. Dura luka lamaan dhaabachuu nu barbaachisa. Of danda'uu nu barbaachisa. Achiin booda erga jaartii fuuneen booda jaartii fuuni san wajjin jiraachuudha malee bakka deeman hundatti jaartii fuudhaa gadhiisuun sirrii miti. Yafraakshini. Oh. Jallisa. Adam gurbaa. Akkam jirtu? Yafraa. Yes. Thank you. Yes. Ardiisa. Inuma gattee gurbaa. Ingiliffa kana laali. Shamaddaree laala amma akkatte. Mandara keessa amma ingiliffaan wanna ta'e haasaata jirti. Achittuu kitaaba bira teessee uni irraanfatta. Buna waamtan ingiliffaa. Meti amma baraan jira laali. Ingiliffa kana shakashakaatan jira. Thank you. Maani kan? Maachuudhaan ni kan? Thank you. Galata. Telte mana na. Dubbisi gurbaa. Baay'ee beektamman ingiliffa. Sirriitti beekamu. Mukatiin kiyya amma erga sinna barsiisu jalqabdanii booda xaaratu.
Taaratu. Shoo gurbaa. Tala. Telte baay'ee gadi dhaggeeffadhu. Tala. Dai gurbaa. Jedha. Dubbisi yaadde. Jedha. Nagaana astamaari. Daarabsitanii immoo booda xiqqoo turtanii. Ay barataa sadii edaasaa afurii meeqa jedha? Nagaa. Akkam? Nagumaa gurbaa. Namichi kidoo walaajii jettanii miti warra. Isa kino walaajii isa fudhate. Kiyyaa motollaadha. Baga kan keentee. Gadii waan qabu kun. Maal balleessi? Sitti waamame. Maal balleessati? Kan isaa barumsa. Barumsi siin galuuf kan kee barumsa miti galiin jedheen. Danda'u? Wanta hin beeku rakkina jiru. Elxemni maal beekama? Sadeedawa furii meeqama? Sadeedawa furii. Sadiidawa furii moo? Deebisee medengada shawii sadiidawa furii beekasit. Soddome afur shawii. Kunooti kana. Yefiraaki. Gatii man qabu barumsa miti. Dooktoriin ta'a Roophilaan oofachaa ture. Arreeyyuu noof haala kana. Arreey. Ila shawii waan nan jedhu la. Arreey. Waan nan jedhu la. Arreey. Yefiraaki. Akkamitti mooraalii kiyyaarra tara Muhammadan astamaari garuu Daameji gootu. Barsiisaan mooraalii barataa akkanatti tuxxoo jiraatte sirrii miti of eeggannoo guddaa godhuu qabda. Mooraalii barataa dadhabaa tuquu hin barbaachisu jajjabeessine barataa cimaa wajjin akka wal qixa ta'u taasisuu qabna malee mooraalii tuquun sirrii miti. Maaliif yoo jettani barataan kun mooraaliin isaa tuqamaa yoo deeme guutumaan guututti akka barnoota jibbu taasisa waan ta'eef. Kii kan am lii leer na ñu ko xam-xam na ko gis dinañ du kii lii la vulnérabilité ñëpp ay vulnérable Yeroo ammaa kana namoonni hedduu karaa akkanaa kanaan bilbila isaanii qarshii isaanii dhabaaran waan ta'eef of eeggannoodhaa fi namoota hedduu bira akka gahu taasisa. Laayik sheer godhaati maaliif yoo jettani viidiyoo kana ilaalee namoonni hedduu of eeggannoo godha waan ta'eef haa xumurrume. Kamu dia juga kan? Yeroo inni akkanatti kaasu kaameratu waraabee jira baay'ee nama ajaa'ibsiisa namoonni hedduu akkanatti bilbila isaanii qarshii isaanii meeshaalee isaanii akkanatti dhabaaran waan ta'eef viidiyoon kun namoota biraatiifis faayidaa guddaa qaba viidiyoo kana ilaalanii namoonni hedduu of eeggannoo guddaa godhu waan ta'eef laayik sheer godhaati namoota hedduu bira akka gahu taasisa yaada keessan yaada qabdan kamiyyuu koomentii jalatti na barreessaa viidiyoon guyyaa har'aa kana fakkaata namoonni haga ammaatitti ilaaltanii maatii hin ta'in maatii ta'a hundi keessanuu laayik godhaa ana wajjin viidiyoo itti aanuun walagarraa hangasitti turtii gaarii.